No, sirriitti hin waanne. Wallaahi walalichi walaloo akkanatti waa ta'u miti. Tokko walaloo dheeraadha. Lama walaloo onni takkaa namni siif hin jenne an siin jechuu jedhu. Jedhiif. Jechuun bakka waan si gammachiisu aannan laphee keetti maal jedhee akkan si ibsu hin beeku. Jedhi Kana jedhi. silaa utuunan saree koo siin jedhee wayyee koo waan ati jettuudha jechuudha. Maaf Akkasuma. sareedhaan jetta abbaan kee kabajamee haa waamamuuf maqaa kabajaan abbaa see barkate. Okay, sirriitti na jalaa awwaal. Qabbaneeffadhuu laa sagalee Wallaahi bareedaa takka sana. caale seela awwaadhu irra deddeebitee waan biraa haasa'an oolin. Jedhi awwiin na Tole. yaamte Walaloo awwaadha waliif jechuuf deemtanii? Usi deemta. Tole. Biiftuu koo. Wayyee koo. Akkaan. Utuma argituu diina mirgaaf bitaa Maaliif obsa dhabdee anaan na shakkitaa? Tarii yoo dhageesses jecha nama jecha nama jecha namni odeessu Dhuftee na gaafachuu natti hin dandeessuu? Moo tarii namoota narra ofitti aansitee Dhugaa kan koo diddee sobasaa fudhatte? Ilaa mee biiftuu koo akka samii keessaa Waa tokkon sitti himaa mee na dhageessaa? Tarii si'iin lollaan si jibbee na seetee Narraa adda hin bahin garaa narraa murtee Afaan koo siin ala hin beeku kan biraa Onnee koo dhuunfatee situ keessa jira Hin danda'u tasaa sirraa adda sirraa na Hin danda'u tasaa sirraan nama ida'uu Onneen koo kee qofa nama biraan gahu Onneen nama tokkoo namuma tokkoofi Ona gootee hin deemin fudhuu keessatti hafi Maraattuu marartuu koo maraattuu koo Atillee kootuma anis kan kee qofa Namni adda nun baasu Tarii kan nu qoodu du'a Rabbii qofa Du'us jiruun turus jaalala kee baadhee Du'een jiraa caala jaalala kee fudhee Namni waadaa dhugaa yoo seeneen Namni waadaa dhugaa yoo seeneen cabsine Du'aan jiraa caala kan namni hin labsine. Kanaaf si jaalladheen siin boonee gammada waa dhabee si qabaannaan maal dhabeetan gadda. Sittin obsa yoomuu guyyaan koo siin tola cabus nan dhukkubu hin deemu okkolaa. Gammachuu jaalalaa of keessa gangalchee jaalalaan na hiitee situ na maraache ofiyyuu dagadhee siin ala al tokko tokkoyyuu miidhamnaan miidhamee fayyinaan kan fayyu. Ana hunda caalaa isa ofii si kennee kan sii waliin turu bakkeetti sin ganne. Boojituu jaallaa giiftii Arsii qorsoomaa abdii biraan qabu abdiin kiyya suma. Dubbii sobaa tuulee yoo fakkeesses namni onneen koo kee qofa biiftuu koo amani. Onneen koo kee qofa biiftuu koo amani. Akkana. Dhageeffadhu. Bexeen tun yaa kee akkam nama aarsiti. Thank you, thank you. በጣም thank you. Galatoom. Wallaahi galatoom. Kana sirraa eegaami ani. Akkana kun. በጣም እና galatoom. በጣም thank you. ማሻአላህ ማሻአላህ ተባረከላህ። Boo'i ka. Maal boote muxxee goggogaa. Boo'i ka xayyi. Imimaamu. Dhugaa dubbachuuf ani imimmaan harcaasaan dubbise bar. Onneen kiyyaa boo dhiisi bakka. Walaloo immoo reefuman barreesse irra deebi'een dubbisne bakka dogongora dogongoraatti nama of kolchaa soori. Kan eenyu baantan guys? Biqiltuu. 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 Dubbadhu biqiltuu. Doktar. Ani irraanfadhu. Wayyee. Dagadhee. Hagam na jaallattan manatti. Isuma si keessa jiru nan dhoksinii natti. Keessaanuu asitti moo raamii maal? Asitti illee No, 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 maaliif keessaan natti hin himin. Wallaahi billaahi hin barbaadu. Natti hin himin. Asumaan natti himi. Baay'ee sin jaaladha. Isa keessa. Inni kan kee. Eh? Tap tapii godhaa guys sirriitti. Maal jette? Irra deebi'i ka. Hedduu si kabaja hedduu si jaaladha. Akkana. Thank you. Okay. Harka kee akkana ol qabi. Mm-mm. Maal qabu? Okay, nagaan turi. Leesh. Shaadaa na qabsiisuu jedhamu. Sila shaadaa na qabsiisuu immoo.